Hayi. Rakkatanii cinqatanii. Daawwattoonni akka nu jaalatan hin beektanii. Saboo akka isaan nu jaalatan beekneetu isaanii viidiyoo waraabaa wayii turreemi. Waan jennu wallaallee bal'oo as baasa yomo. Miti yoo naa sii maatii tasilaa achi keessatti sii jettee adamsamtee rakkattee cinqamtee Osoo hin jiru. sii baari isin lachuutu isiin baasee bichaa isaa. Maal ta'e baaroo? Siin baasee jedha qaaniinis. Yoo achi booda haa kutu. Yaa? Osoo intalti dhalaa achi keessatti hidhaa jirtu anammas bira ta'a sheeka. Lakki kan akkasiin bal'oo kiyya dhageessaa. Galatoom naggootee wanta naggootee wanta. Ammallee waan ta'e waluma faana dhiisuun taatu jidduu ba'uun taatu. Yaaneeti. Isin yaanaa mitiiti. Mira yoo dhimma takkaa siima. Wanta takka ta'in siima beektaa? Kan ijoollee jiran agarsiisi. Ijoollee tiyyaa. Bal'oo kiyya ijoollee teekisii isaa kanaan tillikisii deemte malee ijoollee tanaafu addaan hin beektu ijoollee tiyyaa miti yoo ta'e beekasa. Wanni daree daree. Isaanii ol deemu jiruun harkee asiin. Ijoollee deemsan. Shaytaan aji. Aboo zaakirata rabbi bakka si adeemsuuti yaa buleeso. Meeraa fudhuu zaakirata kanaa bakki deemina bismillaahi rahmaan rahiim. Wanni hundarratti bidii. Waraa fudhuu kan waraa fudhuu durbaa. Wanni sun funyaan kan tokko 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 mataa kan hundaa dhiisuu. Nurraa jiru. Waa hundarratti bidii shaamanii si beeku. Nurraa jiru. Sheekh ittee Meeraa bismillah bismillaahi rahmaan rahiim. Mee uffadhu waan kanaa. Qabadhu qabadhu mee harka kee harka kee dinqifta mee. Aboo xiqqoo qabi uffatti itti qabi usi. Bismillaahi rahmaan rahiim. Qabi fittee kaakeensa. Fitti ol qabi. Fitti qabi akkasumatti ishii kan ammaa Maal deemu jettee si qaba. dhiisi gaa duraadha. Hayi. Tanaaf hin bilaan bira bira ta'uu. Alhamdulillahi rabbil alamin fayyaadee tanaan an fadha malee ani wanni inni barbaadu maali fayyadeeti. Zaakiraa tanaatu walitti laaqamu jira. Na keessa deemti. Asi keessa deemtu kan surrii sammuu tana keessa deemtee zaakiraa jettan wasaka akkana si Maa wal jenna. qabdee deemta waan kana hundi isaati. Dawaa dhagaa. Hundi hundi kana bal'uma akka nama bal'umatti bas. Kana kana kan dhugi dhugi kana Dawaa dhagaa bal'oo kiyya akkam goona. kana fuunfadhu kana ilka jira imanu dha isa. Laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi alhamdulillahi rabbil alamin daawwattoota keenya gaafa noo gurbaan akka jirtuun akka jiru ni gartanii. Zaakiraa isaa tanaa duraa waliin laaqame fayyee garuu ati alhamdulillahi xiqqishoo akkuma zaakiraan isaa tun Amma gartee. keessa laa wayii jira waan akka haatama waan kana kana. Dawaa bar dawaa bar bal'oo. Akkam si godhu? Na keessa fiigdee mataa na seentu. Si keessa deemti deemu jirti malee ittuma deemti malee. Eh. Hayyee xiqqoo xiqqoo fuufadhaa fuufjii. Jaha jiqee ismi wanti akka tokko nu gubbitti himre. Haasi gubdu xiqqoo xiqqootti akkana itti deebisi xiqqoo xiqqootti. Furmaata fiddi bar zaakiraa sammuu teetii tana. Zaakiraa zaakiraa sammuu tana. Na? Xiqqoo xiqqoo gootee qoon qabuuti ammaa bara alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akka bishaan irraa fidde gata. Ha? Dawa dhagaa. Alhamdulillah. Akkam suura isa? Ijoollee harku fedhanii. Ijoollee deemee fidaa usaasa. Ammaan tana Amma baraan. Yaasmin agarsiisa. Siin garsiisa Yaasmin ni fidaa isa. Yaasmin anaan agarsiisa. Isaan lachuutu siin garsiisa rakkoon qabu. Kai kai nun bas. Ni yaamaa ni fidaa. Eessa isaan? Baharii nu fidi jee fichisiisa rakkoon qabu mana baar jiranii. Ni fichisiisa isaan ni fichisiisa rakkoon qabu. Ture baaritti mee. Ni dawwalaa kaayiti obsa kaamma duraati. Ture siin jee. Meera asii jee gammachuudhaan goo salaamu alaikum jee daawwattoota keenyaan. Eenyuun? Daawwattootaan. Assalaamu alaikum jee haa kun. Ballo. Dhiyootu achi keessa sumaa jiran irraa isa qaba. Anuma qofa jiraachuu ba ani jiraadhus si harkaan isaanis si harkaa. Assalaamu alaikum daawwattoota keenya. Yoo as baatan bire nu qofaa jira bara nu qofaa jira. Aboo ballo na dhageessaa. Nu qofaa jira. Nu harkanii naasiis. As baa kottaa asii na baasa bakka tana gartee daawwattoota keenya. Asii kottaa na baasa. Sheekha jedhee itti waa hunda godhu jira. Eh tiima. Kottaa na baasa maaliif? Hayyee tiima Ijoollee asii ijoollee xiyyaa harkutti jiru daawwattoota keenya. Asii baasa dhufanii Yaasmin xiyyaa aanaan xiyyaa harkutti jiru. Bakka gartee amma sheekhi faan kaa'ame san. Ani hin beeku eessa keessa ijoollee jiran. Anaa beeku bakka isaan jiran mana baar jiranii si jechaa jira. Mana baar yoo jiraatan baar kana dhooytee. Qotu asitti harkeen waan harkeen harkeen si'a beekatu isa. Eh? Inni dachi seene moo samii seene inni. Isa agartee miti? Asitti harkeen jira reefu tana. Agartee mi? Akkuma agartee sanitti Reefu tana maqalee. reefu maata guyyaa kana hojii ollee wayii. Isa akkuma asii agartee sanitti fatiyaan itti wanta Ijoollee ijoollee maaliin fidirre inni? ijoollee duuba tayyib atuu zaagiraan ta'e likitti si deebine ijoollee si rabbasuu irra jennee fira deemna kaa bal'oo. An ijoollee jechuun harkuun fedha. Akka garuu ni feeta. Osoo hin duune harkuun fedha. Inni aga siin agarsiisa kan qabu. Sheekh na dhukkub jira baran. Na dhukkub jira baran. Barsa dhukkubaami. Amma fayyitaa qabal'oo osoo dhukkuba ammayi. Zaagirmaa si dura waliin laaqamee amma Dhukkubbiin qaama guutuu na dhukkubee sun isiitti. Sheekh onu kan tun ati baddu. Lakki wanta akkasiin gootu itti kan Akka malee dha'uu deemte. Wanta akkasiin gootu. Zaakiruma ta'e tana laal. Sisirreessiti. Zeetaan mataa gubbaa sirna qisanii fi tuni garteemi. Kuni zara yaada dara reekitti. Zeetaan mataa si naqe kunii fi taan mataa na foforu si tun. Tuni ta'u abor wanni tun laazii himaati itti naqee ni fide. Matatti qabu wayyaa'u. Mata maayoo qabsa. Foonni fonfatan asitti. Funyaan yoo qaban funyaan mukti jira. Asiin seenti asiin seentee zaakiraa ta'e zaakiraa ta'e sammuu Keessa ta'e. kuttee akka malee dhagooti bara. Waan ta'e sun gootu. Sheekh haasawa dhiisi. Ijoollee jala galchine. Ijoollee ta'e ni yaama baariddee waliin fidi jaan. Ayyaasmi jala galchine. Ni yaamaan jira biyya yaame malee ammaa sana sirsa. Baara dheefti jenne bal'oo. Akka beektu bal'oo irraa Isa jala kun fara. Lakki ni garta rakkoon qabu. Rakkoon fara. Siin garsiisa. Biiznillaahi ta'ala dha baar fidee dhufa. Amma akkana dhukkubu jiraami. Amma na dhukkubee man. Amma na dhukkubee. Amma si dhukkube lakki. Ture. Amma akka. Ammaan tana dhukkubbii jeetanii fi fayyaa deetan agarraan immoo amma dhukkubeetta malee wayi arraa isa bal'oo. Qaamni guutuu si fayyee jira. Kolfatto qeeraa miti adda. Dhayina malee. Arra fi qaama kee kanas filan laalimee akkatti. Bakka si dhoomte hundi amma filan laali. Qaamni kiyya kun beekta. Kan keetii miti isaa kan biraati. Laakiin jalqeessanii malee. Eessa jirta isin akka kana Lakki. eessa jirta? Amma alhamdulillah. Amma na ta'u immoo isin na ta'u. Bar amma ka ifiifuu ol kaataami. Duraan oluun kaatu warra ifiif. Ol qaabnee si kaafnee si gatteessifnee si Isin na haasu ture. Hai. Nama akkasii miidhame. Jedhanumaa. Alhamdulillah. Kanummaan na miidha kun sheekha kanummaan na miidha kun. Gurbaan si miidha kun naan siima zaalimaa mitiyyoo rabbi haa baasu harka isaati mitiyyoo gartee isii achi keessaa baafte. Joo eenyu na baafte? Anaan Tusanii. dhaqaa. Tana gosa harkisammoo. Galatoon. Hangaatu Amma eessa jirtu micoota? harka gurbaa sanii zaalima sanii jirti. Eessa na isaan? Mana kee keessatti jiran jaan. Mana keessa keessa moo? Mana kee keessa. Mana keessa keessa maaltu geessa? Eenyu geessee eenyu achi isa fidee Ijoollee tiyya bira moo? ijoollee ta'e jirtu. Mana baay'ee ijoollee Eenyu ta'e. bireera amma isaan? Hangaatuu fi isaan waliin jiraa jaan achi Haa jiru keessatti. sun kami haa jiru san. Abdii beektu. Abdi gurbaa sheexaana waa gorsan maal ta'a? Haa galatoome. Amma har'a alhamdulillah kam beekte kam beekte. Hay. Mana kiyya keessa jira amma. Har'a jijjiirama fidee kam guddoo maashaallah alhamdulillah rabbil alamin. Fayyida qabu Isaa kun. tokko si godhe jechuudha. Eh? Isaa akkana si godhe jechuudha. Isa. Abdii tokko si godhe. Abdi mana kan biraa jira. Kalee sitti himaatiin ture. Dheengaddi sitti himaatiin ture. Gurbaa akkana akkana kan hin jiru. Hin fa'aa hin yaadanne zaakiraan ta'e biziidha. Mana kiyya keessa jira inni. Amma zaakiraan ta'e illee keessi deebi'aa jirti gartee alhamdulillah. Mana kiyya keessa jira. Daawwattoota zaakiraan isaatillee nu deebi'aa jirti alhamdulillah rabbil alamin. Mana kiyya keessa. Mana kee keessatti mitiyyoo adamsee namni tokko achi dhiyaachuu hin danda'u. Mana kiyya keessa. Mana kee keessatti. Amma dhaqa. Amma. Amma maal egaa Amma dhaqa. wajjin eeyna akkuma ati fayyitee zaakiraan ta'e bakka Maal si si deemtu. taatee miccoo maal si taatee? Mitiyyoo moo? Mitiyyoo naa sii maatii tasilaa achi keessatti sii jettee adamsamtee rakkattee cinqamtee Osoo hin jiru. sii baaree isin lachuutu isii baasee bichaa isaa. Maal ta'e baaroo? Siin baasee jedha qaaniinis. Yoo achi booda hoo? Achi booda achitti hambifata qaaniinis isaas. Ani eessaan jira? Ati eessa isa kaa'ee baarni uma garra kaa. Eegas booda baarri fuudhanii baarii fi baar fuudhanii si bira fidanii. Ani waan bira moo? Hii achitti keessatti. Ani hin arku isa eessatti na garee duuba. Akka itti agartee fi akka hin agarre gaa sii fi isaan jidduu waan jira rabbi tokko qofa kaa arguu danda'u nuti hin agarre. Hanga ammaa moo tan sibuu seera. Way usneesa? Way as hin jirru kaa. Fagoo jirraa? Namni rakkate kaa. Namni rakkatee akkamsa daawwattoonni faana cinqatee iyyee iyyee iyyee. Daawwattoonni mana keenya kun moo? Hii. Hay. Rakkatanii Daawwattoonni cinqatanii. akka nu jaalatan hin beektanii. Saboo akka isaan nu jaalatan beekneetu isaanii viidiyoo waraabaa wayii turreemi. Waan jennu wallaallee bal'oo as baasa jedhan bal'oo fidaa. Amma isaa tokko kanatti harka kanaa hunda na cabse. Abdiitu waan akkanaa dalaguu ture mitiyyoo fuudhee mana kee keessatti abdarsee namni tokko mana sanitti dhiyaachuu hin danda'u jedhan. Amma Hanguma hanqa ati fayyitu? Akkanumaa hin dhaqama. Lakki. Hanqa ati fayyitu Hin ta'u akkama. abadan. Micoon maal si taate? Ha? Micoon maal abdii si tumee micoon maal si taate? Miciyyoon naasii maatii waan sii taatu an amma duree yoo addanaan baane taaka ji. Wanni sirra na sirra taate maal sirra taate? Miciyyoon si baasuudhaaf sirra cinqamtee sirra. Ana baasu. Si ba achi isaa harkaa baasu. Ay, Akkamitti gabbaatanuu? Hani Akkamitti gabbaatan? haniidha. Haa akkamitti gabbaatan isa keessaa? Isiitu furmaata fidee sababa sanii nuti nama erginee isiin achi keessa isaa mana hin jirre duuba isin baaftee akkasii bakka nuti jirrutti nu bira si fidaniimi. Dhaabbattee jechuudha. Miciyyoon tapha sii dhaabbatte. Sii bahaarii nama biraa hunda achi keessaa yaabde. Haniimoo. Asii jiraan gurbaan ammaan tan qabee. Haniimoo. Siin ejjeesaa. Michoo na baaftu sammuu. Mijiyyuu masii baafte siin ejjeesaa. Siin Abdii ejjeesaa harkaa baasa. qaba. Abdii ayi. Eenyu harkaa baasa? Mana kee keessatti jira. Mana kee keessa namni tokko itti dhiyaachuu danda'u mana keessatti. Mana kiyya keessa. Namni tokko dhiyaachuu danda'u namni hundi sodaate. Asii maal naasuu ta'a. Ani wanni si hasuuf hanqa ati zaakiraan teetii fayyad deebitee atis dhaabbachuu dandeessu. Aduu. Walii yaadee isuma sanuu baafnaa Ijoollee jechuudha. dhalaa techetti hidhee. Mana kiyya keessatti hidhee. Mana kee ijoollee tee mana baargee jirtiimi baarii fuudhee. Michoo hanii kubaayira. Kophaa siidhaa achi keessatti hidhatee Si cinqamtee ta'e. hedduu moosa hedduu. Sheekh amma achi dhuftan michoo. Nuti bar irraa'uu waan kana eega rakkoo siidhaa kana akkaataa isiin itti baafte gartee itti isin baafte kanaahu eega isin baafte booda agarree bar rakkoo kan hunda. Kan kana. Isin yaada. Michoon dhalaa akkamiin sheexaana kan bira teessee sheexaanni akkas godhu isin as Tamam. teessanii Duba as akkam teessanii osoo michoo ati baasin ati taatu harka alaa itiifu tarabbii keessa jirta. anamma haa du'u Ati du'uun kee dura haa du'u kasiin gaa. Osoo intalti dhalaa mana kiyya keessatti hidhee jira. Mana kee keessatti hidheeti. Mana kiyya keessatti hidhee manuma kiyya keessa immoo. Mana kee keessatti hidheeti hidhaa san Maaliin keessa. hidhee mana kiyya keessa? Akkaataa itti hidhee hin beekan. Mana kiyya Rabshaa keessa jira inni. bakka inni jiru gaa nuti ammaan Mana tana kiyya dheyne mana kiyya keessa jira manni. bakka inni jiru amma nuti achi hin dheyne mana keessanii naannoo sadi dhiyaachuu dandeessuu ijoolleen kan Kajoo eenyu? nama itti ergine jiraam ijoollee itti ergine Michoon achi keessatti yaani achi keessatti yaad mana keessatti hidhaamu. hidhaa akkamsa biraa gudin ba'u yaadii bara ijoolleen naannoo sanii gudin deemuu yaad namni tokko achi dhiyaachuu danda'u Osoo michoon achi keessatti ammas bira taas. Akkam bal'oo duuba ta'ii dirqamteetiin zaakiraan ta'e likkii jirtu ati taatu jiruu hin qabdu. Akkumatti amma fayyee amma fayyee. Amma alhamdulillahi bara alhamdulillahi. Fayyiiti. Lakki gizee ati fayyitee fayyada. Muka muka na laale muka. Muka kam goota? Muka na laale kayetiin baasa malee hin taa'u. Ni dhadhaabbataa immoo ni akkam gootee muka hin taane. Dhaabbachaatiin dhaqee dha horsiisanii. Lakki ammaa laal laansii magadan taraa waan hin taane namni hin dalagu. Haa kutu. Yaa? Osoo intalti dhalaa achi keessatti hidhaa jirtu an ammas bira ta'a sheekha. Lakki kan akkasiin bal'oo kan jedhan dhageessaa. Galatoom naggootee wanta naggootee wanta. Ammallee dawaan ta'e waluma faana dhiisuun taatu jidduu ba'uun taatu dawaan guyya takka baqaanee sun taatu. Kunoo mucoon kunooti laal laal. Mucoon kunooti amma. Mucoon hin jirtu. Hin jirtu as mucoon. Mucoon hin jirtu isa bira jirti. Sitti fakkeessin jaakiraa ta'e rabbi bakka ta'etti haa deebisu. Biizii biizii sin godhin dawaan ammaa akkan fonfadhu sin jiru tanaas siifiin kanna. Bilqaata keessa jirti. Bilqaata keessaa bilqaata bira si naqee hanga zaakiraan ta'e normaal taatu isa bira dheeyneeti bitatatti goonee achi fayyaa biraa si dhorkinaa hin feenu. Tanaaf asis si dhiisu jirra. Hundaafuu obsa qabaadhu. Hanga zaakiraan ta'e bakka si deebitu kaanee abdii bira dheeynaa jechuunis waan hin fakkaanne bal'oo kiyya maal taate. Abdii moo? Abdii uumaa ni baafna harkaa ni baafna harka harka isaatii ni baafna miti yoo. Ni baafna ni baafna. Biiznillaahi ta'ala ni baati ni baati. Miti yoo san rabbiin haa baasu yaa du'aa nu godhaa daawwattoota keenya. Zaakiraan gaafannoodhaa bakka deebi'aa jirti alhamdulillaahi rabbi bakka itti haa deebisu ammalleedha. Fayyaan isaa waluma faana biiznillaahi ta'ala daawwattoota keenya akkuma du'aayiidhaan nu faana buutanitti ammallee du'aayiidhaan nu faana bu'aa isin jenna hanqaluma fiidiyoo teenyaatti subscribe like share godhuudhaan nu jajjabeessaa.